كون بريج ميديا دا سغنتا قراسو مسموتي برسيسا لينين كوتو ارتي كيسوما كينا برسيسا لينين كوتو ورميا ستيت يونيفرسيتي برسيسا قرتا في قرسا يوغوتو برسيسا فولكلوريتيف اداتي ارتي نوجين تورتي غدا انا دوف برسيسا الو هاي كتابي تشمري رتي جيجيسينو بيكس زوفينيالا kitaabichi malka oga afaan oromo jedama malka oga afaan oromo barresan Hussein Baaneta kan barriti barrefamemmo bara kumala wafti demitok Nairobi Kenya ratti barsisan kun eno barresan kun kitaabni barresan kitaab folklority oka mu afola ratti ganasi resit folklori fa afola ka walitti makne ne ega anhagana jede kitab cherret lenin barsisa lenin wan wunjetume tole ulfada kitabni malka ogafan romo jedamu kuni gosota folklorike sa afole heddu kanuf kesatti qabate waan hawaasa keessa jiru waan ummata keessa jiru folklori hawaasa yookiin afoola hawaasa keessa jiru gara barreeffamaatti fiduudhaaf afoolota hedduutu jira gosoota afoola hedduutu jira gosoota folklori kan ta'ani sanniin kan walitti qabate keessumattu ijoolleedhaaf yookiin daa'immaniif haala toluun kan qophaa'e akkasumas akkaatama aadaa hawaasa keessa jiru yookiin akkaatama hawaasicha keessatti kontekstii hawaasa keessa jiruun kan barreeffame kitaabichi keessumattuu damee qorannoo aadaatiif yookiin ijoollee afaaniif aadaa duudhaa afoola barsiisuudhaaf sadarkaa kamittuu kan gargaaru tahuudha. Kanaaf kitaabichi haala waliigalaatiin haala bareedaadhaan barreeffame wanni achi keessa jiru otentikiidha. Waan asliiti, waan orijinaalitii qabu, waan aslummaa qabu jechuudha. Folklorii urgaawaa jechuudha walumaa galatti kitaabichi. Dans meta biyesa gosota afola kamifa tu askesa targam tole akuma kitabi chakesa mulatu kitabichi tabajolle kanadadda ufkesa qaba tabni jolle kun kanaskesatti tuqame kana qofabetti heddunjiru garu kanaskesatti tuqame kan gochaan ijoolleen taphatan yookiin jechaan taphatan as keessatti hammatamee jira. Hibboon aadaa Oromoo keessatti akkaataa ijoollee ittiin guddisaniin keessaa sammuu ijoollee waan qaru keessaa gosoota afoolaa keessaa qareeyyii isa jennu waan sammuu ijoollee qaraa keessaa hibboon hammatamee jira. Mammaaksi hammatamee jira. Akkasumas weelluun wala looleen afoolaa adda addaa jechuudha. Weelluu fi urursuun daa'immanii hammatamee jira. Kabiraa akkaataan ijoollee lakkoofsatti barsiisan takkaa maali inni jedhu hammatamee jira. Kana of keessaa qabaa jechuudha. Gosoota adda addaa hedduu tuttuqee jechuudha. Fakkeenya kennaa akkaataa tapha hibboo kan akkaataa itti taphatan ijoolleen akkaataa itti taphattu maqaa namaa maqaa ijoolleetiin bakka buusee akkasiin waliin taphachiisaa haala namaa galuu danda'utti kitaaba qophaa'ee jechuudha. Afoolichi akkuma lafarra jiruun kitaaba irratti fiduun isaa akka hubatamu gochuudhaa fi akka barreeffama tokkootti hojjetamuu ibsitaniirtanu. Mee barsiisa ammas waa isin gaafadha. Egaa barsiisa barnoota irra waan jirtuu fi waan nutti himtu jira. Mee afoolli as keessatti jiru tapha ijoollee, hibboo, mammaaksa, weelluu, huruursuu, laakkoofsa, barsiisuu kunniin akka jiran nutti himtaniirtan. Ijoollee umriin isaanii meeqaa hamma meeqaa ta'uu fi afoolawwan kunniin hojiirra oolu
yokammo dimma bo ega amma wanni aske sejiru fakenya famma mamaxi ijolen barata demti dawata male kallatti wan ijolle tawu di sudanda ada ke satti mamaxi dubbiratti arararratti nagabu suratti roba e kan indi ojjetu indi kun jaharole biratta gamudanda hindange fam ijolle barata demte inni arbi kara kana lufu mali lufa billa mata isa billa jadani tabatan kuni ijolle socialize go ufi amma taponne akasi kajechan tabatan kuni akata jechetti waman akata ati dubbatan akata wati tintalan kana kana fayyada jalqabarra gaaf afati katani kasani tabatu inni be kama ngaru hibbo isa jennu kana jechuda hibbon kun umriidaan hagana jennee daankeessuu baannusi gaafuma afaan baratte yookiin afaan banatte kaaftee ijoolleen sooshaalaayiz ta'uuf yookiin hawaasatti akkaataa itti dabalamaniin hibboo kanaan taphatu jechuudha. Naannoo ufii barachuuf, naannoo ufii naannoo uumamaa barachuuf, qaama namaa barachuuf, uumaaf uumama kana jidduu waan jiru bineensota bineeldota barachuudhaaf waan bishaanii waan hawaa kana barachuudhaaf ijoolleen jalqaba kan sammuu itti hiikkatan yookiin kan itti qaramuu jalqaban tapha hibboo kanarraati jechuudha. Taphni hibboo waan guddaadha waan guddaadha. Weelluufi isa akkaataa lakkoofsa itti baratan san jabaachaa gaafa deeman amma weelluun ijoollummaarraa gara dargaggummaa gaafa deeman bahanii maatirraa horii tissuu midhaan eeguu gaafa gahanii muukuu ittiin ba'uuf weellisu fedhii keessoo ufii agarsiisuudhaaf jechuudha. Wanniin jalqabaa jira dargaggummaan jalqabaa jiraa jechuudha yeroo baay'ee dargaggeessatu weellisaa weelluu kana. Kanaaf wanni jabaan wanni guddaan ijoolleedhaaf barbaachisu wanni jabaan sammuu ijoollee qaru wanni jabaan invaaroomeentiif naachuraal invaaroomeent yookiin naannoo uumamaa fi naannoo hawaasummaa naachuraal invaaroomeent sooshaal invaaroomeent waan jennu kan akka ijoolleen barattu beektu wanni taasisaa hibboo jechuudha. Kanaaf haga umrii 20 gahan akkasitti haga deeman hibboo kana hin baratu jechuudha. Namni guddaan hin taphatu namni guddaan hin beeku jechuu miti. Ijoolleenu nama guddarraa baratti fakkeenyaaf akaakayyuuf abaabayyuu irraa nama baay'ee gaafatetu hibboodhaan nama moo'ata. Hibboo ijoolleen taan hin beekne. Kanaaf maatiin ijoollee ofii barsiisu akaakayyuu abaabayyuun abbaan ijoollee ofii hibboo sirriitti barsiisu ijoolleen isaa akka tapha hibbootiin ijoollee taphan mo'attu godhaa jechuudha. Hibboo itti deemna maaliif umrii si gaafadhe sirna barnootaa keessatti developmental psychology yoo ilaalle stage of development sadarkaa sadarkaadhaan kenna early childhood late childhood childhood adolescence maal jenneetiin deema kunniin martinuu umrii kana keessatti barnoonni baratan yookaan ammoo akkitti sammuun isaaniitti fudhatu waan garaagarummaa qabuuf umrii tana si gaafadhe boodatti si dhufa maaliifi amma gara hibbootti naa dhufta jalqaba. Huseen Baanataa hibboo as keessatti kaa'e kana mee akkamitti kaa'e? Hibboon sirna guutuudha moo gaaffii takkittiidha? Sirna guutuu qaba hibboon. Barreessaan kun yaaleera sirritti yaaleera. Taphni hibboo seera qaba akka qaba. Hibboon salphamatti tokko gaaffii gaafatee tokko deebii deebisaa miti. Akkasiin jedhe kaayyoon isaa guddaan barsiisuudha waan ta'eef ijoollee jechuudha. Kanaaf kaayee jira akka qaba akkatti taphatamu qaba yoomeessa qaba yeroo taphatamu qaba nama taphatu qaba. Wanni umriillee as keessa jiraa jechuudha. Amma wal arrabsitaa
walqeeqta nama guddaa wajjin daa'ima yoo taphatte akka wal arrabsitu san nama guddaan arrabsitu yoo mooyattee lafa irraa fudhatte. Kanaaf umriinis bakkaanis akkaataa itti taphatamus qabaa jechuudha. Kana kaa'ee jira barreessaan kun kitaaba isaa keessatti. Fakkeenyaaf yeroo hibboo hibbifattu akkaatamti itti jalqabamu hibboo inni nuti jedhu kunuyyuu jecha yeroo hibboo jalqaban waliin ijoolleen jetturraayi kan inni dhufe. Hibboo jechuun waasi gaafadhaa akka jechuuti. Waasi gaafadhaa naa deebiftaa akka jechuuti. Yoo tokko hibboo jedhe tokko hibibi yookiin hibba akka jedha. Hibbi bakki itti jedhamus jira. Kanaaf yoo tokko hibboo jedhe tokko jalaa qabee na gaafadhu jechuun hibibi jechuun yookiin hibba akka jechuun. Saniin booda itti fufee gaafata. Yoo tokko gaafate akkaataa itti deemuuntu jira gaafii sanitti utaaleetuma. Yoo hin beeka ta'e afaanuma irratti qabee deebisuu danda'a. Yoo hin beeku ta'e akkaataa deebii sani soqatuutu jira. Akkaataa deebii san barbaadatuutu jira. Fakkeenyaaf akkuma namichi itti hibbifateeni. Fakkeenyaaf hibboo laman dhalchiifti sadi gubbaa dhaabatti hibboo jedhamu kana yoo sitti hibbifadhe yoo hin beektu ta'e hin soqadhaa hin qoradhaa jetta dafte hin soqadhaa hin qoradhaan kun hin barbaadadhaadha daangaa deebii deebisuudhaaf daangaa bal'ifachaa jirta jechuudha. Amma kanaaf hin soqadhaa hin qoradhaa gaadiyyiidhaa qabadhaa jennaan. Soqadhu qoradhu gaadiyyiidhaa qabadhu nama nama hambuusee muka muka hambuusee baala baala hambuusee jedhee jedha. Odoo saniin jedhin ammas hin soqadhaa hin qoradhaa jedhee qabnaa qabdu ala gala mana gala albaa galdaa nyaataa dhugaa fiigaa dhiigaa kana jedhee gaafata. Fakkeenyaaf amma hibbifanne kana. Laman dhalchiifti sadi gubbaa dhaabatti jennu kana ala galamu mana galaa jedha namichi beeku amma dhibbise waan mana alaa akka nama namaan buusee horii horiin buusee jabbii jabbiin buusee utubaan buusee gulantaan buusee itillee buusee jedha yoo inni nama namaan buusee namattu jedha ammas dhiphateef nama namaan buusee jennaan waan namarra jiru jechuudha. Nama namaan buusee erga jedhe qaama isaa kana lakkaa'utti ka'a. Ija ijaan buusee gurra gurraan buusee afaan afaan hin buusee funyaan funyaan hin buusee gaafa jedhe funyaanittuu jedha. Funyaanittuu amma naannoo funyaanii soquutti ka'a jechuudha barbaadutti ka'a. Furriin buusee quba qubaan buusee gaafa inni jedhe. Argattee jedhaan amma laman dhalchiiftiin furrii akkasitti baafatu laman dhalchiifti sadi gubbaa dhaabattiin isa kana lama dhalchiiftu tana quba lamaan tana lamaan dhaltu funyaani sadiin gubbaa dhaabattu quba sadiin tanaa jechuudha. Amma salphamatti gochaa namni godhu barsiisee jechuudha waan kanarratti hibboo kanarraa wanni hubannu. Dhaluuf dhalchiisuun maal akka ta'e sooshaalaayiz ta'aa deemti jechuudha barataa deemti jechuudha ijoolleen. Kanaaf kan uumama biraallee akkasuma. Pedagoojii keessatti isa leevilii lammaffaa yookaan doomeenii lammaffaa jedhamti andirstaandingi yookaan kompireensiiv kan jennu achiiv akka gootu taasisaa jechuudha. San qabsiisa. Sirriitti baay'isawee. Namni hayyuun afaan qara hibboodhaan bocamee baha beeki. Achii gaa dubbiin wanni qofa miti. Filiyensi waan dubbii kana toora galchanii dubbachuu oraater ta'uu hayyummaan afaanii afoolummaan afoolee jedha namni nama dubbii qajeelchee dubbatu. Afoolee ta'uun achii jalqabaa jechuudha. Afaan mi'aawuun namoota hedduu amansiisuun loojikiidhaan nama amansiisuun waa hedduu beekuun achirraa ka'aa jechuudha.
waye waqti barsiisa ibboon fakeenyaaf hurumatu ticha wa cuufilfilicha hurumni tu tichi mali wa cuufilfilichi mali environmenti beeku qaban hami kun amma deebiin isaa bonaaf ganna hurumni tu tichi ganna ganni tuuttoodha waa heddu fidee dhufa waa cuufilfilichi bona waa hundumtu haafaa fi baala fixate filfillee tahaa jechuudha kana wanni jedha adeemsa hibboo jalqabnee turree hin dhaba kana soqatee qoratee argateera fakkeenya amma kaafneeni soqatee qoratee dhaba namichi yoo dafee in soqadha hin qoradha gaabiyyeeraa qabadha jechuu baate in soqattu hin qoratu yoo jedhe deebii takka qofatti daangeessa namichi hibbifate. Obshinii jalaa daangeessa hin soqattu hin qoratu gaadiyyiidhaan qabattu jennaan deebii takkatti deebisa isii dhabnaan nagaatti mo'atame lafa kennaa jechuudha. Kanaaf yoo dhabe soqatee qoratellee yookiin soqattu hin qoratu jedhanillee yoo dhabe lafa kenna. Lafa yookiin biyya kenna. Lafa yookiin biyya jechuun waan guddaadha. Asii jalqabdi jechuudha ijoolleen waa'ee lafaa waa'ee lafee barachuu. Fakkeenyaaf lafuma dhihoo qe'ema dhihoo wayii yookiin lafuma dhihoo wayii yoo kenne sun qaraa kiyyaa jedha. Daangaa bal'isuu jechuudha. Hammam lafti akka barbaachisaa ta'e achi fudhadhu lakkii sun qaraa kiyyaa achi fudhadhu lakkii sun duraayyuu kiyyaa hin boona fageessee lafa biraa gaafa kennee fi hin fudhata yeroo lafa fudhatu kanas waan jedhee arrabsutu jira isa kana keessaallee barnoota guddatu jira gaafa amma fakkeenyaaf finfinnee fudhu jedheen yoo finfinnee fudhate namichi moo'atee finfinnee fudhate suni. Finfinneetii yaa'atee ganii abbee ganii dii jedhi natti galii harooreessaan bobbaafadhe haroo waaqaa bobbaafadhe moonaa ta'e boombiin xii moonaa kiyya gorbidii moonaa kiyya dhagaan garka moonaa kiyya dhadhaan balta moonaan kan keessoon ba moonaan kiyya gorba arrabni kun sixii keessa akka amma nu kolfinu kanaa miti beekta sadarkaa sanitti baay'ee sixii keessa guraadee morma si harkise dallaa jala si harkise. Jechoota baay'eetu jira kan arrabsu hagana caalaas arrabsu ebaluu gandarra deemee qorii mallassu jedhanii arrabsan kanaan booda lafa fudhata namichi moo'atamee argate sun hibboo biraa barbaadutti ka'a kan moo'atuun jechuudha xiiqii keessatti uuma karaa biraatiin harooreessaan bobbaafadhe haroo waaqaa obaafadhe waan qabdu. Qabeenya qabdu san akkamitti akka konsarvii gootu akkamitti akka kunuunsitu akkamitti akka eeggattu. Gochawwan walii faalla taateewwan walii faalla beekuu. Beekuu sirriitti isa kana akkamitti akka eeggachuu qabdu barataa deemti jechuudha ijoolleen haatee ganii abbee ganii natti galii haroo isaan bobbaafadhe haroo waaqaa obaafadhe moonaa kee boombiin xii moonaa kee gorbidii hiyyoomii jedhaanii jira. Moonaa kee dhakaan karkaa moonaa kee dhadhaan balta dhakaaf dhadhaa moonaa kan keessoon ba moonaa kiyya gorba loon qabdus harkaa haa dhumu jedheenii arrabsaa jira jechuudha abaaraa jira moonaa kan kee fooni moonaa kiyya looni. Kanaaf kun hundi daa'imman dhalattu kana sooshaalaayiz godha hawaasatti maka waa'ee bobbaafachuu waa'ee loonii waa'ee qabeenyaa waa'ee lafaaf lafee. Asumaan barata adeemtii jechuudha. Xiiqii walirratti qabattee ammoo wal caaluuf kanaan wal dorgomaa adeemti. Miira wal dorgommii keessatti uumaa deemaa jechuudha. Ammas yoo arrabni kun itti hammaate namichi moo'atame sun afaan kee dammaan qabee jedha.
Aguma tamma jette afan ke tamma sikabi yennan sanara darfin arabsu wal izun les ke sajira jechu wal izun wal hodde namara nana jesini jette wal izun lille aske sajira jechu asirte ta ve wal izun tuliswan magarida ta umri sanimmo nama umri si calu gafa motu ni arabnitu mal fakkat amma namni hibboho kana ba emben la fa yolden all to you hinessa acuman da besata acuma wallalata beta kana ba e amba ka humna fa sitti ka utujira yo umri si calata he arabni yo temmate gali abbe boga fa duyettane fide rufu ka bayechu kabira mo hibon kuni himbada ye amale himbadu beta technology hara wa ufolin umama technology hara wa ufolin ammo jijira mafi bada ka ufus jira beta fakenya fa mai boto ko yo fudan la mala falite to kala falite takamata da abde takafi de baddeyan he bonkunamma debinisa takala faliteni finchan finchan bijani takamata da abdeni duri manni finchani kun injiru namni alu makana kesatti ta awantevi finchan gudda da jecho takafi de badden ufuda amma jo lehmu magalatti dalatte mana finchanitti finchoftun kana yo tibbate savitti kanaf hibbondira lamalamalitte takafi de badden dalachutu rajirata jechu ini bifatti jolle kabira mo technology du feoli hibbodu fakenyaf barrevamu mayo fudan arkan facase jangure yan yokin sareng gurachi hocu adi ratak iseyan kana yechun arkan facase jangure nim barresita ijanin dubifta technology o jinisi hinu fajechu kormisange asirran barare darbe kormisange asirran fige darbe tayara beta technology o jin hiboni hinu fajechu kanaf hibon waba ebersisa environment yam hawa kana barsisa fakenya orso akaye manara kaye gafa jettu urjida lona abba hundumtu gorba tokicha kesa korma gafa jettu addesa urjida akshini barsisa wa hojjeta mukan fakenya ari tokicha boji ari tokicha boji kan anani rasan kan anan rafte dada gudda sa ke safuta in arita akshini da kun goch yada sbarsisa wa abstract fakenya ulena bankye namure hindabdus inchabdus makata kanaf wa abstract wa nimulannes gochota si hubachisa barzisa hiboy barane yechun jollen yoken hiboy bifatan gudda yechun bekumsi social environment is natural environment irattiqabtu bekumsi nano hawasumma fi nano umma irattiqabtu injiru jechu kanaf wa hunduma imbarsisa ibon wanni nintu kin injiru barsisa wa takasi gafada amma kunin gala gudda barnota malif kesatu jolleni oga jaha kafte oga shali kafte hango oga sedet jirt akati bekum sohrat akati nanu fi hubat akati goche oka wani mulanni tokutini imma jechun mira kesa galfate akati adgochu nanu isani akobate tasurati kunin meesha gudda barnota tingegesen amma gafin guddan kana gafa dura
keessatti baran akaakayyuurra ababayyuurra akkumati jette namoota gurguddoo qe'ee jiran abbeeraas ta'uu danda'a isaan irraa baranna yookaammoo isaan jala teenneetiin arganna kana amma akkuma hawaasummaan jijjiiramaa deemu yookaan bu'uurri hawaasummaa gara magaalaatti dhangala'aa jiru kanarraa ijoolleen kan argataa hin jirtu kan argataa waan hin jirreef barnoota barachuudhaaf gaafa mana barnootaa dhaqxu meeshaa barnoota guddaa hamma dhaga'u haasa ofiirraa argachuu qaban argataa hin jiran mana biraa barachuutti deebi'anii jechuudha jechuun waan ofii dhiisanii bu'uura ofii dhiisaniiti bu'uura biraa irratti of dhaabuudhaaf deemu jechuudha. Mee akka barsiisaa tokkootti deebi'eetiin akkuma beekamu kitaaba gadaa sirna barnoota kutaa tokko hanga saddeetii qophaa'u keessatti sirmaattee jirta. Mee beekumsa kan barnoota idilee keessatti maxxansuu keessatti tokkoffaa ni danda'ama. Yoo danda'ame mee attamiin galchaniitiin beekumsa meeshaa kan ittiin fayyadamuu danda'a? Amma rakkoomti Afrikaa fi biyyi kun qabduyyuu. Rakkoo karikulamii alaa waraabuu kana akkuma jirutti yeroo American Centerism yookiin Western World addunyaa dhidhimaa addunyaa dhihaa kan jennu kuni karama isaan keessa deemantuu fi beekumsuma isaaniitu sirriidha jedhee amana addunyaan kun rakkoo kana kan fide kana karikulamiin. Bocamu hundumtuu hin waraabama akkuma jirutti waraabama ta'eef hin taane ilaallamu karikulamii biyya biraa akkuma jirutti yookiin addunyaa biraa akkuma jirutti waraabanii fidanii ijoollee ittiin barsiisuu jechuun nama dheerina bifa furdina isaa hin beekneef uffata hodhisiisanii itti uwwisuuf yaaluu jechuu yookiin irradha. Yookiin itti diqqaata kanaaf yoo irra dhahes akkasumatti itti guddatee haa deemuun yoo itti diqqaates tarsaasaatumatti uwwisuu yookiin ammoo nafa isaa bocaati uffatichatti qixxeessaa jechuu fakkaata beektaa. Kanaaf rakkoon kun achii ka'a. Akkuma ati jette ijoolleen har'aa waggaa sadii keennaan keejii jedhanii oolmaa daa'immanii jedhanii achi geessu. Akaakayyumaaf abaabayyuunis kan har'a jiran yeroo ijoollee kana taa'anii barsiisan hin jiru ta'uu danda'a. Gara magaalaa yoo dhufte jireenyaan fiiga. Kanaaf akkam godhama inni jedhu gaafii sirriidha. Jalqaba irratti karikulamiin barnootaa sadarkaa kamiituu yoo bocamu kontekstii uummataa sirriitti ilaaluu barbaachisa. Beekumsa uummataa maaltu jira? Wanni inputii ta'u maaltu jira wanni karikulamii kanaaf akka raacitiitti gargaaru kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Beekumsa bakka kamiiyyuu fidan yookiin karikulamii bakka kamiiyyuu fidan kontekstii hawaasaa jalqaba hubatuu feesisaa jechuudha. Isa kana achi addaabti gochuuf otoo hin taane isa san kanatti addaabti gochuuf yaalutu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf akkuma waliigalaatti sirni barnoota biyya keennaa jalqabumarraa kaasee rakkoon isaa rakkoo kana kan saksisuul ta'u kan milkaa'uuf dhabee agammaa wanni jedhu. Rakkoon jiruuf jireenyaa rakkoon siyaasaa hedduu xaxaa ta'e Afrikaa kana keessatti biyya keenna dabalatee kan nu mudachaa jiru kan keenya kana. Dhabu kan warraa barbaadu warras ta'uu dadhabu jidduu kanatti rakkachuudha jechuudha. Kanaaf gara kan Oromoo kanatti yoo deebine hin danda'ama. Kana developi godhanii guddisanii isa alaa fudhatanii illee akkuma jirutti fudhachuu otoo hin taane akka kanaan walitti ta'utti integireet godhanii walitti madaqsanii qopheessuun hin danda'ama. Teeknoolojiin addunyaan fagaattee jirti. Tapha ijoollee kana karaa adda addaatiin waan ijoolleen taphattuun kana faaruu ijoolleen taphattuun kana keessa galchanii ijoollee ittiin barsiisuun hin danda'ama. Wanni dhoorku hin jiru yoo bakki kennameefi yoo itti yaadame
wanni dorgun jiru e jolleni le kamil koftu mala ka isin batu ka argitun yo kana integrate walittigote kanaf karadan dame hunduman tabay jolle kana folklori ummata kana be kumsa asli ka ganama ka ummata kana karikulami ummata ke sagalchun barbaachi sada wa e sirna gada naga fatte tut amason wa hanguddada yero fi halli ittiqopai dipata uyu wa hanguddata wajjata me buura jabatu tae irattiga jeel fatade em tayora kollenjirate halli ittiqopai sababin ittiqopaif wa han amajennu kana hanqisuda fi yechuda waye gada jollen qehti baratti akakayu ababayu rabaratti barrefamani miti ke sajira te ke salufte baratti umri dan qoqode akuma psychology guddinna duratti jettesan sirni gada isa fakkata qoqode ka umri agana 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 wajjetta kana kana wajjetta je refi ka sun ke sa bate almost jollen ga fawgasa digette ke jitti darbina oki olmada imani gesin yo wan gadasan wan ada kana finne achin fidin la vajolente na oltu san fidin ada kana ijollem baratun juru yechuda ada kana achifidun dandama sirriti dandama kuma woni dor kunjuru sirriti amma fakenya sirni gada kutato ko age saddeti almost jelqabameera akka dandahamu akka gesun dandahamu kun akeektu guddada yechuda waanu fi injalatti jolle waanu fi diga ke sajira gada wonni jennu kuni waani afani sitti mani wonni jedu miti akki ani fat walin qarnu kun walin hasof nu kun waan gada ti betta tonin sagale ke na akkatan nu itti hasof nu akkatan nu itti deem nu akkatan adunya kana nu itti uban gada kana wogama saddeeti wonna walitti angoli dabarsu se anamni kana miti iga vla fe oromo ke sajira gadan wan gadan ke sajiruf oromo kun oromo man kun hafe adaga ye jechuda kanaf tabay jolle akasi waye sirna gada dabalate karigulami ke sagalchun indandama fakenya famma jolle ni afan ke na nu baratu qabdi jedani ga fin heddu ka ke jennan wan ajaiba to ko wan anarke faru dura afan birahatin farfata motoko direct translation afan ormotitti kani yerojo leni hasoftu farfattu dagayen bayen ajaibe wandime yaqob tanya hoy dawilta dawale isajedu kan akuma durutti kani afan ormotin barsisu ada oromo barsisu obole yaqob raftemo bilbilame kaika kanani di afan oromo kanani di ada oromo isa kana fiduda arbi gara gara lufu mali lufa fiduda harren dallaje la manya ti fiduda harre macare bo fiduda tabay jolle ti jechokan harren dallaje la manya udan damma je dayo wa kalbi su tay yo kan yo me ada ti gudisu yo churi sakana je chu tabu makana bifa filmi ti ko peso ni danda filmi jo leti bifa barre famadi ko peso ni danda bifa faruti ko peso ni danda ma je chu